عليكم ورحمة الله وبركاته. جرتو خبجمتو في هردفتو خينا أكا من جانو قبتني ججباتني جرتني إسنين جتا أبليان كياس أبليان كيجاهن الرأس سني ديبني جرا الحمد لله نجين ما جمتشو قفلة أبو ما سني ديبني تنافو أبليان كيا مال قبتة دفت بيفتون جتشون كيسان هنالو أرانتنا والله وما تكون تكو برتي ميكرنا ما قلت تكن قبتة سني دفين إن شاء الله جا خير مأتي وهن دافو هرانتنا دبي فيروزا أكتت حلا خمتي أكنا مش إنك أجرتو خنا نمني إسيجت حلا خمجرو خنا أبوليان كيجا تيجمران قد أويلا لا أكما جا فتيانا مقدساني أكس مجيتي يادا كبا نمني تكو إرجع وابلسه ولي بيخو كبا لكن جارس إسيتس كفيل جر أبوليان كيا أجرتني جرتن كاميرا إسني مريج جرا فأما جايسين جالتوس خنو قبني جلا هداني مالي فالي مالي جارس سيد أبدي خأما سيتي وجالت إبراهيم يتي إبراهيم استبدي خانا يتي وخانا جلا هدامي يا فيروزاتين أنا ملي سينغورسا garuu akka obboleetti takkatti si gorsa walla ansillee arrabsu asirratti hin baane garuu suma gorsuufin asirratti bahee namni tokko erga wal beeku takka erga wal baree takkas gaa wallee baruu osoo hin ta'in miidhuma kanarratti wal barree jirra tanaafu mee obboleettiiti jesuman gorsa dubbii kanaa kanarraa laakiin biiftu hinaaftes natti dhuftee osoo hannaan hin jennetti hinaafallee miti hinaafaa miti waan ufii irra kute takka tanumaatu na aarsee asirratti as na baasee si gorsuudhaaf laakiin qaaman sibira dhaquuf anaaf hin mijoonne ati immoo gaa xiqquma takkan asirratti haasee yoo xiqqoo kanaa laakiin yoo gaas booda wallee naan jette je'eetis telefoonallee si dawwaluu sodaadhe akkuma gaan fiidiyooti telefoona hordofaa jirtaa yoo kana laaltee biiftuun tun na gorsiti moo na arrabsuu deemti jettee kalaa saatifin xiqqoo irraa si malee abbuleetti qaalii wallaahi garuu namni garuu si jala deemee waa meeqa siin je'ee jechuurraan osoo namni gorsanii namni tokko gorsa namaa fudhatudha. Ila geessaan firuudhaan gorsa namaa fudhadhu malee tiyyaata haadhiise namni gorsa namaa fudhata malee tiyyaata haamiti. Atem namni tokko erga saahiba tahee dhiisi waan akkanaati firuudhaan abbaa jaarsa kee abbaa ilmaan keetii deebisiin jetti moo karaatti deemte itti fufisiin jetti laa dhorkadha wanni kana laakiin dhuga namni tokko erga jaalatee gowwaadha nuti tun nama jaalannus jalaa hafus hin beeynu dhuguma almarraahuu laali beekumsa almarraahuu fudhadhu fakkeenya jechuuf hin jee gaafa naan ta'e sanii hattaatuu jechuudha ana arrabsuuf turte hedduu biiftuu maal akkana seene maal jetteen arrabsu turte tana maal jitteette angaruu si arrabsullee hin deemu ati yoo rabbi biraan taate qaamanuu si bira dhufeetaniin si gorsee waa meeqa siin jee jechuuf yaada qaba malee walii nama arrabsa jee ittillee hin yaadu inshaallah alhamdulillah garuu namni tokko ni dogongora ilmi namaatu dogongortee jirta rabbiin si haa qajeelchu karaa khayriratti du'aa masjigoona mee obboleeyyan kiyya isinilleen asumaanuu mee isin garuu dogongortee jirti dogongora hedduudha dogongortee anigaa garuu dogongorullee obboleeyyan kiyya dila kana mara tokkichuman jaaladha irratti tu'inatti fakkaatti akka yaada kiyyatti gaa isinillee akka argaa jirtanitti malee osoo kun jiru kanarratti akka garuu namni abbaan hin argu ayya namaatu nama argaa gurri abbaa duubaa itti oromooni tanaaf obboleeyyan kiyya gaa inshaallah isis rabbi haa qajeelchu mee du'aama godhaa fi abbaa ilmaan isitti haa deebisu yennaa arifeenis gaa kanu itti haa dhufes isiis walis hin agarree isiinis kunoo jaarsi biraa qabanii cafaqaa maal juu jirte akkatti lolu jirti hin lolinne an akka yaada kiyyatti siin gorsas feeruzaateen bakka guddoon sii qaba siin kabajas laakiin ilmi namaa tokko hawaa namaan jiru hin dhabamu mee ati anaa siin jee inshaallahu mee ati asirratti waa hundaa'u sitti hin haasa'u qaama wal bira geenyetin waan irra kutes waan na mudates guutuu siif hin ibsu ta'a alhamdulillah namni garuu gaafati yaasan meeqan na dadhabee akkuma kee kanatti meeqan na dadhabee meeqanatti wal dabarsanii biiftuu tan maalii nama anarra maal isarra kanaa jabaa kamtu isirra jabaa jedhanii guutuu natti wal dabarsanii gaafasiif nama akkasitti na dhufee na gorsu sanii ittiin aara ture
garuu amma hoggan of keessa gaddeebi'ee ilaalu alhamdulillah aara takka ittiin qabu nama sanguutuu irra deemetiin tokko isaanii miila isaanii fi mataa isaanii dhungadhee zi'aaru jira obboleeyyan kiyyaa. Tanaafuu gaafa Firuzaatiin waan hangallakkise guutuu hordofaa jirti. Maaliif miidiyaan kiyya hangallakkise si bira dhufaa jira, haati gallakkifte bira dhufaa jira. Laakiin akka kiyyaa san gizee ilaalle amma yoo ati katti namni si arrabse hedduu takkanatti dhagama jechuudha. Anammoo arraba gaafa namni arrabsu sanii arraba san akka garuu namni waa dibatutti gartee akkasittiin dibatuu fedhaa malee arrabni namaa sun waa takkanatti hin dhagamu. Atillee ammaan tan arrabni namaa hoositti hin dhagamu. Gaafa garuu ati waa meeqa garteemi gaafa karaa deebite san hunda sheena uuteessa. Waan irra gahee argeefinin si himu jira jechuudha. Waan irra gaheef anis waa irra gahee malee namni tokko waa namaa hin himu, nama sin gorsu. Akka garuu obboleettii kiyyatti sin jaaladhasi, sin kabajasi. An garuu anam inshaallah anarraba keetillee waa takka hin dhufne. Suma waan ati qabdun si gorsuu dhufe. Biftuun na arrabsitee illee hin muddamini, hinaafa dhuftellee ittee hin yaadda'ini. An hinaafa takkallee hin dhufne. Mirga qabda. Abraahimis jaalatu mirga qabda. An si dhorguu hin danda'u obboleettii tiyyaa. Ani Abraahim kama dhiisee asii baafate kana osoo sillee fuudhaan itti man gammada malee itti hin gaddu. Abraahim keenyaa miti hawardaati garuu ni jaalanne. Erga namni tokko kan jaalatamne hin jiru. Ilma namaati addunyaa tanarra jiraate namni kan jaalatamne hin jiru. Namuma namni jaalatullee rabbiin jaalataa dhugaa baga jaalatte garuu ati isas dhiiftee habiraa jalas shabaaba namaa jalas taa'in siin jobboleettiti. Wallaahi wanni kun waan sirraa fakkaatatii miti. Nutiin tun osoo silaa gatteenyi siraatan ilmaan koruu taate jaarti sodaate dhugaadha. Ammuma garuu waa hunda xiqqeenyi hunda of keessa laaluu jira malee asirraa halallabnuu miti jee barbaadati. Tanaafuu gaafa Firuzaateenya atis adabadhu mana kan keetitti galii siin ja'a. Aarifees inshaallah walitti isin araarsina. Waan hundaa humee ati dubbii isin jidduu laallee waan jiraatis tan jirres mi'ati waa hundaafu inshaallah ni dhufa mana keetiti. Garuu hordoftoonni asirraa wallaahi hedduu takka qamu jira. Hoggan amma akkatti ilaalee hedduu takka nama raananii Firuzaa adabadhu dubbii tanarraa taa'isi kadhannaa dhalaa Yaman nu cinqitee jirti jedhanii isaanis dhuga cinqinaa jira. Waa hundaaf dhugaa rabbii qaban. Maaliif gotaan irraa bahan taane kutan, gotaan irraa bahan taane kutan, anarraa kutan sitti kutan. Subhaanallah. Ammoo tun abruma ajaa'ibaati. Dhuguma obboleeyyan kiyyamee isinillee mee isin hin daladhaati haraanii deebiti inshaallah. Namni gaa akka waa dalageen abdiin muru anummaan tunu anaa tokkoffarratti anaa karaa deebite anu sammuuti jetti hiyyaanne habiiftunu karaa deebite isillee numa deebiti jaati. Du'aama godhaafi isin hin obboleeyyan kiyya anillee du'aama godhaafi hangan danda'u garuu an asii wal bira dhiyaanna waan ta'eef yaani mana isillee hedduun beeku miiduma kanarratti wal barre. Inshaallah man isillee rakkasan obboleeyyan kiyya isi gorsiyeetin waa hunda dura qabeetin waa hunda akkanaa miti dubbiin tun tanaa miti dubbii sirratti deemii ji'eetin akkasii gorsaa haga rabbi na gargaaru obboleeyyan kiyya. Mee tanaafuu obboleeyyan kiyya irraan tanuma Firuzaa xiqqoo dubbii isii kanaatu mataana aarsee asirratti isin as bahee gaa inshaallah taraa dhuftu gaa inshaallah yoo rabbii biraan taatee bira dhaqeetin viidiyoo irraa isinii maree yoo gaa halatu taates yoo hin dandahamne tilifoonumaan itti dawwalee gaafadhee akkasitti yoo isin irraa hateessu taate teesse yoo kan teenye taate obboleeyyan kiyya gaa itti haafoftu ni garteechuuf hin jeesisu turti malee haraani deebiti. Gaafa san booda biiftuun tun dhuga baantii dhugaaf na gorsite juun ooltuuf hin jee. Laakiin gaafa tiyaasan dhalaa akkasitti amantee na gorsu takka dhagarree tan arrabsitu maleedha. An arrabsu nama na arrabsa jeellee ittillee yaadutti hin jiru ganallee fi yaadu inshaallah. Laakiin isumti akka karaa deebitu goona. Tanaafuu gaa obboleeyyan kiyya rabbi isillee karaa haa deebisu. Har'aan tana tanuman qabadhee isinii dhufe obboleeyyan kiyya hamma viidiyoo biraati walitti dachaa nutti nagaan naa turan isiniin jedha.